video kana to qulqullina ko sirriitan eegada waan na barbaachisu nan bitadha rabbi fa galatuuti annaman karadhu yoona laatte si haa galatu thank you dheen fudhannaa kenni jedhee garuu gaafadhu. Kanaaf sagaxummaa keessan sinittani ma warroonni parsantii 99 keessa jirtan warroonni nama arrabsan deemtanii mana keessan qulqulleessa harka keessan bichaatu ajaa'a miti sin afaan keessaniif harki keessan wal fakkaataa ajaa'a si yoo dhiqattani yoo harki keessan hin ajaa'a maaliifi qubee jallaa barreessuu malee hin beektani kaa namni koomentii jala deemee barreessu hudduunsaa harkisaa walitti warra ajaa'udha. Warri koomentii deemee badaa namaa barre ana bichaa iyyuu miti uummata miidiyaa kana warra viidiyoo hojjetu warra laayivii irra jirtu galtanii warri arrabsanii isin harki keessanii hudduun keessa wal fakkaataadha hin ajaa'a. Nama harkasaa ajaa'u sammuunsaa ajaa'udha immoo kan nama arrabsu koomentii jala deeme ani immoo ximburkusii keessan leekii keessan isinittani magana waan abbaa keena gootuun qabdu har'a miti kanan laayiviitti gadi ba'e har'a miti kanan akkamitti akkam viidiyoo fayyadamuu dhiisu situ na barsiisa miti sagaxitti mataa qullaa sammuu qullaa of kunuunsullee kan hin beekne kan of isheetiif gijeellaan sa'aatii 24 Abdallaanis yoo dawwale Arfaasaanis yoo dawwale Biruukis yoo dawwale kunis haayootiin jedhe sunis haayootiin jedhe kunis minaamin bakka irraa kaastee eeloo akkam nagaa keeti qaanii guutuu dhiira dawwale wajjin kan silkii kaasee duukaasaa ol waa ifaa himadaa miti dubartii biyya arabaa ishee sagaxee ila'an shakilik sammuu qabdu dubartiin qulqulluun dubartiin bareedduun dubartiin zannaaciin ikkoo nama narrabsitu bar dubartii kolkollee dubartii mahaayimii dubartii waan biyyaa baateef hin beekne dhiirrillee dubartiillee kan nama arrabsan koomentii jala fiddanii waan biyyaa baataniif warra hin beekne sagaxee mahaayimii qulqullina keessan eeggachuu hin beekne ofii keessaniif kennaa bituu warra hin beeknedha. Dubartiin zannaaciin immoo eessatti naa ilaaltiyyuu yimmachish laayikii naa goote dabarti viidiyoo ko yimmachishi araada liji laayikii naa goote dabarti viidiyoo ko yimmachishi araada liji laayikii goote koomentii sirraa bareedeera rammoo warri sagaxeen immoo warri of hin beekne immoo warri waan biyyaa ba'eef wallaale immoo warri bukoon immoo jechuudha. Koomentii jala fiigee si arrabsan waan taasofteen si ashamaa qaqa waan meeqa haasa'an ashamaa qaqa oolte bulte maal abbaa keenaa goote situ na jirachisaan adakka koon na jirachisaa kushina madaamii xarageen jiraadhaan maal naa goote uffata kushii inni irraa bitee nan zannataa warqii koon madaqee nan bitadha gaafan argadhetti si galee saamunaa fi waan 99 waan ittiin qulqulleeffadhu paantiif kaalsii immoo dhaqeen bitadha biifatti shii inni irraa yoo ordarii gochuu nan danda'a isin ikkoo shii inni irraa illee kam takka ordarii godhu nama hin beekne dabar asirratti baatanii immoo nama arrabsitu uffachuu biyyaan baane bar dhiqachuu biyyaan baane kolkollee namni hojii hojjetu dhiqatee uffachuu qaba dirqama namni iyyuu san jaallatu qulqullina isaanii eeggatu taanaan uffatu taanaan qeyyaratu taanaan naa kennetta taanaan waggaa lama guutuu madaamii bira teessee naa kennite kadhattaa garuu naa kenni naa godhettaani ara bashitaan mataa keerratti walaa ga'u ara rakkinni kadhaa hunsi keessaa haba'u buqqisi of keessaa kadhannaa godhe jilgeenfadhu kadhadhu waaqayyoon buqqisi of keessaati rakkina kana buqqisi si waraanee jira buqqisi dhugaa rabbiin sitti maa buqqisi si waraanee jira bashitaan kadhaa hin kadhatiin harkaan miila qabdaan kadhatiin fayyaa qabdaan kadhatiin. Kana naa godhette madaamee akkan gaafanne ishee yoo barbaadde ofisheetii fi fagootu namni damooza qabu akkamittiin kana naa godhe nama kadhata. Eenyuun gargaarte keessa baatanii immoo kan nagarrame immoo kan sammuu koo na hidhee immoo dubartii biyya arabaa jaan argaa na jibbisiisu immoo keessuma baatanii immoo kan ofii keessanii kadhattan ga'uu didee jennaan obboleessa koof obboleettii koof mucaa koof kana godhimee maamaa jettanii kan isin gaafattanii tuna bira jiraattanii ilkaan keessan mangaa cillaa keessan wal jala dabarsee jechuudha. Mangaa cillaa keessa wal jala dabarsee isinitti agarsiisa ijoollee kootiif naa godhettaa madaamiidhaan kan isheen si nyaachistu kan isheen si obaastu ga'uu didee jennaan kana naa godhi dhala kootiif kana naa godhi haadha kootiif jettee gaafattaa keessa baate sheemiin sin qabu sheem ooniyyuu maal abbaa keetiif lafa irratti mucaa fidde ergee jiraachifachuu hin dandeessu ta'e maaliif madaamii cannatta maaliif madaamiidhaan naa kenni jetta mucaa kootiif kana godhi maaliif jetta madaamiidhaan akkas godhette maaliif madaamii kadhatte maa biyya keenya nu arrabsiista yoo kadhaa bartani moo biyya jetteessanii karaa irratti baatanii wayyaa buufattanii mucaa kee jinteessiin kadhattu maaliif mucaa kodhaaf kana biti mucaa kodhaaf sana biti itti madaamiidhaan maaltu ishee gashee sii bitti ishee kan mucaa keetii bittu maalidha mucaa kee dhufee mana ishee keessa hojjetaa jira ishee bitaa jira shinuu haada akka dhalattattanii taaftaniisi akka dhalattanii taaftanii madaamiidhaan kana nuu godhi dhala kootiif kana godhi anaaf kana godhetanii suuqii gaafa dhaqxan ibin dirasii madaamii waan tokko isinii bituu suuqii gaafa isin geessitu salphoon tokko na duukaa sorte kanaan dura yeroon Dubaayitti hojjedhe waggaa tokko jedheen gale Dubaayii salphoo akka salphatte tafte isheedhaaf illee wayyaa
Guyyaa tokko maal goote birrii 100 bicha madaamii nuu laatte jechuudha. Dhaqaati waan barbaadan bitadha sarraafa immoo fi keessatti guuttadhaate. Birrii 800 dhufe wacii ishee sassaabde ilma ishee fuute intala ishee fuute ofii ishee sassaabde waan 99 fidde birrii 800 kaffalaan jedhanii. Kaffala birrii 800 madaamii sii kaffala birrii 800 birrii 800 namoota keenya birrii 200 birrii 800 kan zariif kan zarmaan zarii wayyaa sassaabde anaaf naa ta'attee madaamii kaffalchiiste sheemiin nu qabee gaafa sana waan taanu wallaalle mataa keenya akkas goone manatti galle bar mataa keenya akkas goone sheemiin nu qabee sheem oonii yookaan mucaakeef madaamii waa si bituuf yoo suuqitti si geessite galatoomi maamaatte kan harka ishee keessa dhungatte iyyuu galatoomi hin jenneen mucaa kan kootiif abbaa manaa kan kootiif maal kan kootiif jinniif qoloxii kan kootiif jettee ittiin maal hin maraatte maamaqaa nu balleessita Itoophiyaa maamaqaa balleessitaati. Ispeeshaalee warri kana godhu warra as keessa turedha. Warra waggaa 3 ol waggaa 4 waggaa 5 ta'e waggaa 10 faa kan ta'an. Aara garatti deemtu gaariin sin quunnami kadhattu akka kadhatteetta fi sagaxee mahaayimii. Namni haadha kee miti isheen kan waan barbaadde si gootu jechuudha. Koolgeetii si bituun isheeyyuu galata waaqa. Waa tokko si bituun isheeyyuu galata waaqa haadha kee miti damooza si laataa jirti damooza keerraa dhaqee bitachuu. Dhaqii godhadhu damooza keerraa. Shuxaa. Yila an shakilek maal abbaa keena goota. Maal abbaa keena goota. Ofumaan dhiiratti dubbadhe. Ofumaan dhiiraan kana sana jedha malee badii tokko hin qabu koo dhiirri keenya. Kan badii qabu ishee sagaxee kana ishee birriitti argite ishee fuutu kana bara. Kan dhiira fuudhu koo dubartii biyya Arabaati warra Ameerikaa fi Kanaadaa jiraatan Jarmanii Awustiraaliyaa jiraatan koo dhimma namaayyuu hin qaban. Dhiiran gargaaran isaan of gargaaran zannaqanii fo'aa jedhanii uffata isaanii babbareedaa kan uffatanii zannaqan warri Ameerikaa fi Jarman Faransaay keessa jiraatan isaanii koo zannaaciidha bara. Isaanii koo dhiira birrii isaaniitiin hin fuudhani bar dubartii biyya Arabaadha kan yoo na fuute malee nama maraadha jettee koo dhiira waalaa tokko birrii laa tokko ijoollee xinnootti sossobde akkan ishee fuudhu. Si fuudhee maal si godha gaa? Walumaan ceesuu fida? Si fuudhee maal si godha? Si fuudhee maal si godha birrii keetiin ati gabbara ergite inni si fuudhee maal abbaa kee si godha? Maal abbaa kee si godha? Haadhimti kee fi abbaan kee maal siin jedhu yoo ati borrokatte daa'ima kee fuute haadha kee fi abbaa kee biratte daa'imni kee waan uffatu hin qabu. Ati waan uffattu hin qabdu maal si godha? Birriitti kaffaltee fuute maal si godha dhiira? Maal si godha? Kan kee kan ta'e eessa yoo gee waggaa meeqatti yoo dhufee si kadhate si fuudha maal abbaa kee birrii laattee fi dhiiraan na fuudhettaati? Maaliif jetta? Na nyaatatte immoo maaliif miidiyaa irratti baaste immoo siqsiqatte dhiiga boosammoos deebite immoo. Makiinaatti bittanii jinniitti bittanii ishi isa booddeettiin ulfeessitanii ulfeessaa. Dubartii biyya Arabaa nama sammuu hin qabne dubartiin biyya Arabaa sammuu hin qabdu. Dhiirri waan tokko yoo balleessine iddoo kanatti immoo gaafa ilaalu dubartii biyya Arabaa badii qaba malee. Dhuguma immoo yeroo tokko immoo dhiironni iyyuu anoo dhiifama gaafachuun koo iyyuu nafu dhiirotarraa. Dhiirotumarraa naasaa malee dhiirri badii tokko iyyuu qabu dubartii biyya Arabaa ishee sagaxeetu dhiira birrii isheetiin fuudha. Qunxusee isaa barbaacha bar kun hundi isaa qunxusee isaa kana barbaacha hammattee ciisuuf jettee wal quunnamtisaa labicha duukaa gochuudhaaf jetteetu qunxusee masaa wayin gammachiisu bar isheen biyya Arabaa keessa teessee jaarsa ergiti biyyatti. Kanaafatu jira biyya Arabaa keessa dubartiin biyya Arabaa sammuun isheen hojjetu warri kana barbaacha baqa hammattee maciisuudhaaf jetteeti. Ishii hammattee fuute birrii keetiin of jala ciibsite isa booddee gaafa quufe immoo si dhiisee deema isa booddee immoo siqsiqettee dhuftee boossee miidiyaa irratti gargaarsa nu kadhatta jechuudha. Bashitaan sittaa naanna'u obbo dhidhimeen kenneerati sagaxee dhidhimeen kenneerati sagaxeedhaati ganaan sitti makanaa wal immoo dubartii biyya Arabaa warra sagaxeetti ganaan himaan sagaxee likeskas namni of kabajummaa jira dubartiin biyya Arabaa warra of kabajanii kun ittiin dubbatanii bara ayi hawwii sittaa tolu ayi hawwii waan xuru goote irra monaan jedhanii na jajanii bira darbanii warri sagaxee waan biyya baatu hin beekne kun jaalallee ishee mana barumsaa barsiisaa jirtu kun. Jaalallee ishee qalbatii goote dhufte mana naa ijaari lafa naa biti maal godhette warri birriitti argitu ko sagaxoonni akka keessanii isinii dhaqanii ba'ee na arrabsu. Na arrabsaa oolte bulte naan nagarrama kan na jiraachisu daqqa kooti. Viidiyoon tiktookii ko birrii naan kaffalu anaaf. Birrii naan kaffalu waan irraa dhaabsisanis waan inni itti naa dabarsanis tokko hin qabdan. Waan tokko waan irraa dhaabsisan hin qabdan. Miidiyaan kun birrii tokko naan kaffalle naan. Mirga guutuu haasa'uu qaba kan na jiraachisaa jiru damooza ko san ji'aan argadhu diinaara 130 san ji'aan argadhu dabar. Maleen keessan miti. Waan na gootu hin qabdu kanan jiraachaa jiru madaamii koo wajjin walii galee waan fedhe osheen ajajje ishii madaam. Waan fedhe osheen ajajje osheen aartee waan tokko dubbatte ishii madaam. Osheen kana jette ishii madaam dhaabadheen karakkaru maleen dhaabadhee madaamii wajjin guyyaa tokko waliin hamman dhufe mana kana keessa ji'a 3 fixee ji'a 4 jammara guyyaa tokko naaf ishee wal lollee wal cuufnee hin beenu. Waliin mari'annaa kana godhi sana godhi kana mar'ammoo akkas godhi bori mukas okay madam.
Rabbii fagaatu madaamii kan gooti hubattuudha nama hubatti. Namni kamiyyuu nama hubata yoo sin gaarii taatanii sin garuu sagaxee mahayyimee waan taataniif madaamiin illee sin kabajuu sin arrabsiti ijoolleen isaanii illee dhufanii sirreeban baga sirreeban ijoolleen isaanii baga dhufanii sin arrabsan dhuftanii miidiyaa irratti nutti ni miina sammuu keessan isa bukaa'e sana sirreeffadhaan ajajamaa namaaf ajajamuu bara ispeeshaalii madaamiin damooza ji'aan sii kaffalti taanaan dirqama ajajamuun kee gadi jechuun kee dirqama dhatuun jaallatiin. Ani madaamiin ta'in ximburkusii keessan isinitti agarsiise kaballaadhaan gurra kee gaafa waa tokko si ajaje waan tokko diddee jennaan kaballaadhaan gurra kee cu'aasii godhe guyyaa gaafa dhufterra guyyaa lama mana koo keessan bulti kaansalii si godhe biyyatti si deemsa malee to'ana ta'e to'an madaamii ta'e uummata biyya keenya mana barumsaa gasheen barsiisa bara to'an madaamii ta'e naan ajajamtu naaf hin hojjettu waan asitti dubbadhuraa lakkeetta. Ximburkusii keessatti mee kaballaadhaan si jojonjesse biyyatti si deebisa qaxxituun biyyatti si deebisa akkuma dhufteen biyyatti deebite garte yuunifoormiidhaan biyyatti si deebisa'an. Madaamiin waan baay'ee isinii obsitee jirti bar'aan isinii obsuu hin danda'u garuu. Muyitii irra jirta bar muyitii irraa ka'e. Haaraan galmadha bishaan dhugee dadhabdeetta. Warri koomentii bishaan dhugaa gaayis. Dhukkee manurraa kaafte kaadha oko. Caallu mannee masi dhaggeeffanne maal goonaa miti. An keessan jira laata gaayis family. Namni nama jibbee maal nama godha gaayis. Maal taatanii isin? Ximburkusii isaanii ganaan itti maadhiisi anasitti maan warri waggaa 5 waggaa 6 biyya arabaa keetiin likii keessan sinitti himna qoy si sodaadha sinitti fakkaata ximburkusii keessan sinitti hima. Rakkoon qabu lubbu rakkoon qabu waanuma jiru dhugaama jiru dubbadhaa malee nuyi toleechuun dadhabnu gaayis. Ani kan nadhibu warri dubartii taatanii koomentiin taane barreessitan sammuutti deebi'aa gaayis sin dabbareemee baa bakka. Maali isin hin dabbaru waaqayyo fuu. Maaliif ba'u ganaan ximburkusii isaaniitti moo maaliif ba'u isaan? Isaanii maaliif ba'u ximburkusii isaaniitti maa ganaan isaaniitti maaliif? Koomentii badaa barreessuurra dhiisaa bakka yaadichi isiniin taane miti namni hubannaa qabu ko namni maaf na arrabse hin jedhu bar. Maal gochaan jira jedhee yaada malee. Koomentii isaanii dogoggoreen dubbisu baran. Si galantii nan garramu nan aarsulleedha koomentii isaanii tun koomentii isaanii dhanaara immoo taa'een dubbadhu amma kanayyuu. Koomentii isaanii nan garramu mahayyimiin yoo barreesse waan inni barreessuuf waan inni hojjetu wal fakkaataadha. Mahayyimiin yoo barreesse jechuudha. Sagaxeen yoo barreesse. Kanaaf sagaxee jalaan qabu. Ximburkusii keessan immoo sinittani waan na gootu immoo tokko hin qabdu. Maal abbaa keenya gootan har'an biyyaa ba'e moo? Har'an biyyaa ba'e? Nagarrama oduun kan keeti. Kan sammuu qabne kan sammuun isaanii saatee kan ba'ee viidiyoo sirratti hojjetu ijoollee warra mahayyimii waggaa 5 waggaa 6 ta'ee dumbulloo cabaa tokko harkaan qabne sagaxee waa tokko hin beeknedha. Malee namni beekan si jamar dubartiin biyya arabaa sagaxee dabala. Sagaxeen gadi qulqullina kee eeggadhu jennaani kan isaan irratti ka'anan. Akkasiin irratti elaa viidiyoo waan meeqa itti dubartu tu dhiironni amma dhiirota irratti meeqa irratti hojjetan.
nama meeqa irratti na jedhe dhiirota irratti dhiironni takkaallee ba'anii natti hin dubbanne na yoo dubbatan iyyuu waanuma hagas maraa humnaa oli jechi afaan isaanii keessaa bahu tortortuun kun dubartii tortortuun jechuudha. Maaliif qulqullina keessan eeggadhaadhaan dubbadhee jenna kan isin baatanii narratti sabbitanii sagaxee ta'uu keessan immoo sinitti himuun dhiisan viidiyoodhaan ba'e jechuudha. Dhaggeeffadhaan immoo sitti hima. Ammuma kana haasa'uyyuu hin balleessite maaliif yoo geetti yoonaan jette ani immoo akka kottiin sitti himaa na dhaggeeffadhu. Namni tokko yoo namarraa fagoo jiraate gaafa waan ittiin si qaqqabu dhabu waan ittiin si qaqqabu wayii jecha sii darbataa wayii murtottee sitti darbataa ati galagaltee warroota akkasiitiif yaada laatta taanaan gara fuula duraatti deebi'u miti. Bakka tuffattee dhiisuu ni qabda maaliif iddoo kee namni jiru si madaalu bara. Guyyaa tokko galagalee nama laalu namni nama gararraa jiru nama si waqqasu maqaa namaallee hin dha'u viidiyoo duwit godhe namarratti hojjechuutii miti yeroo masaayyuu hin qabu. Dhugaa isinitti haasa'uuf taana namni hubataani waa'ee namaa guyyaa tokkoyyuu isaa haasa'u hin argine nuti. Garuu warroota bakka zimmedhanii moo waa'ee haasicha anatu keessa jira jettee haasa'aa jirta waan ta'eef dhiisi duwitiin godhini. Dhugaan isiniin jedhaan noormaalii jechuudha. Maaliif atamma teessee isaan kanaaf sa'aatii hamma kanaa laatte sababa isaanii akkas jedhaniif kanuma haasa'uun keeyyaan immoo siin tuffadhe waaqayyoof zimmettee dhiisuu qabda. Sa'aatii kana ati isaanii wajjin wal madaalaa hin jirtu irra darbuu qabda. Warroota akka kee fi warroota si madaalan yoo dhufanii jecha si hubachiisuu danda'an noormaali teessee wajjin haasa'uu ni dandeessa. Garuu namni nama hin madaalle tokko ati addunyaa ati keessa jirtuu fi addunyaa namichi keessa jiru garaagara bar. Anammoo osoo tokko dhufee ogeetti ati akkasinaan jedhe sa'aatii hin qabu. Maaliif nama daaluu miti. Siigalee nagajjallaas yoo jiraate warra nagararraa jiru humni kun qaqqabu taanaan hamman isaan qaqqabutti jecha isaan madaalu malee jecha isaan hin madaalle hin jedhu. Mee ati viidiyoo kee keessatti namoota si gararraa jiran gadi buustee duwitii irratti gootee beektaa? Namootuma bakka dhugaan isiniin jedhaan namoota baay'ee sheerinatti godhe garuu ilaaleen ture. Gaafan jala galee ilaalu immoo soo bakka sammuun qaba waan ta'eef hamma kanaa madaalliin isaanii ammuma kanaa gahaa jedheen dhiisee ba'e koomentii isin goone maaf akka jettas hin jenne zimbiloo dhiiseen ba'e jechuudha. Ati yeroo kamittiyyuu taanaan namni tokko dhufee ol ba'ee hawwi ati baalageedha yoo siin jedhe ati baalageedha. Hawwi ati akkasi yoo namni siin jedhe ati akkasi kaayyoon qabdu ati karooran qabdu. Namaaf maaliif sa'aatii kennitee deebistaa? Maaltummoo si aarsee ati akkasii ammuma kanaa dubbachuutu sirran jiraatu ela. Na hubattes na hubachuu baattes jechuudha. Noormaaliin sitti haasa'an. Egalee anammoo geettiin dhufe namni hubataan baay'ise wayii duwitii namarratti godha osoo hin ta'in osoo na caaltee raatteeti keessaan dhuftee waanan balleesseedha kana iddoo kanatti balleessiteerta. Kana sirreeffadhu. Osoo jette gaariidha baay'ee wayii duwitii yoo goote maaltu dhufash? Maaltu gad dhufa? Ana nan deebistu dudduubatti. Egalee namni hubataan immoo akkasiin godhu. So warroonni koomentii badaa barreessitan yaada badaa namaa kennitan hammanan ga'a jechaa jirtu. Keessumattuu shamarran jecha badaa hin dubbatina. Qulqullina kee eeggadhu jedhee namni yoo sitti ati nama qulqullina kee hin eeggannedha maaliif duwitii namarratti goota? Achi deebii qulqullina kee eeggadhu kaa rakkoo maal qabare? Egalee namni du'iitii namarratti godhu koo ofiisaati ani akkasi jedhee wanticha dubbachaa jira dhugaa ofii ba'aa jira waan ta'eef waan gootan itti yaadaa baay'ee waan gootan itti yaada osoo namni waan tokko ragaa isin irratti hin barbaadin ragaa ofiif hin ta'inaa hin dabbara bakka. Noormaalii azalatti immoo koomentii ilaalaan ture. Koomentii badaa kan barreessu shamarran bakka si dabbaree dhiisii bayi dhiironni hin jiranii dhugaa dubbachuuf. Ati immoo itti fufi namni jecha siin jedhee dudduubatti si deebisu hin jiru leesgoo gara fuula duraatti waan hojjettuuf karoora keef kaayyoo keessi ituu beeka. Egalee ogeettiin kottuu deebii siin jennaan deebite taanaan ogeettiin akkasiin jettee nama achi deebitee maalumaaf akkasnaan jettee waan akkas ta'e jechuu hin qabdu bakka asirratti dhaabi. No, ximburkusii isaaniitti himan. Ximburkusii kanaan dura jimmee dheeraa fi kanaan dura waan meeqanaan jedhan koo har'a miti bara. Ankoo kan waggaa 3 kan waggaa 4ti. Dubartiin tokko laayivii kanarra galtee anaan. Laayivii kana ol galtee hawwi maaliif akkas goote naan jettee natti himteennan zarmaan zarii hedhabeen ximburkusii keessan isinitti hima. Kanaan dura isinii obseera. Akkaawuntiin koo 350. Immoo lammata gaafa deebi'u akkasuma arrabsuudhaan gadi na xiqqeessaa jirtan. Sini galee sammuu keessan isa duudee jiru immoo sinii fan bana har'a bichaa miti. Koomentii jalatti waan bada bartan dhuftanii laayivii irratti zaraan na gaafatan. Maal baagee na gaafatan waan barbaade irraa haase. An jecha isin koomentii jalatti deebistan tokko isaan dubbisu waan.
tokkoon dubbisu barjala galee akka isin arraba dheerattani kun viidiyoo dhiira irratti meeqan hojjedhe dubartii irratti meeqan hojjedhetu galtanii ilaaltanii iji keessan jaamaa gaafan dhiira irratti dubbadhu baga dubbatte dhiira irratti gaafan dubbadhe gaafan isin irratti dubbadhu akkamittiin dubartii irratti dubbatta maaliif garaa isin hin nyaanne nan dhiira irratti dubbadhu garaa isin hin nyaanne maaliif akkas goota kana sirreessinaan hin jenne bari yeroon dhiira irratti dubbadhu dirrisi yeroo man dubartii irratti dubbadhu ol kaatanii maraattan malee akka bubbee kaatanii facaatanii bari. Kanaaf ani isiniin sodaadheen burkusii keessan isinitti maal sin duukaa jiraadha kanaan booda eenyuun sodaadha zimmin jedhu waan barbaadan viidiyoo waraaba eenyuun sodaadhu malee sinumti kotta gaaffinaa dhiyeessaa immoo arrabsoodhaan sinii deebisa kotta gaaffinaa dhiyeessa kotta arrabsoodhaan sinii deebisa dheen burkusii keessan isinitti maal sinii deebisa hin dhiisu malee akkaawuntii gosa guddaa irratti jechoota sinaan hin jenne jira miidiyaa guutuun natti galagalee nan arrabsinee nan har'amoon keessan arrabsoo arrabsoon keessan fiilla fiitiitti na deebisa malee duddubatti na deebisu dheen burkusii keessatti maaman viidiyoo maxxansaa parsantii 100 keessaa parsantii 80 kan dubartiiti kana booddee kan dhiiraa miti. Dhiirarraa xinnoo naasaa dubartiirraan irra caalaa taasaa. Maaliif qulqullina eeggadhu jennaan si gubee jira waan ta'eef gaafan jecha gara biraa immoo si fidee dhufu immoo ittiin jaallatiin qawwastaa dheen burkusii keessatti bakka as koomentii jala fiiddee na arrabtan aan tokko isaan dubbisu kan si gara sanaa sa'uun beekama tokko isaan dubbisne koomentii. Dubartiin gadhee barreessite ani hin dubbisu. Si jammar immoo kanii mana diigu dubartiidha. Kan nama jeequ immoo dubartiidha. Kan jecha badaa xaafu kan dubartii akka ishee fannisiisuudhaaf godhu dubartiidha. Wayya itti fufi. Eenyudha kan nawaamaa jiru. Dubartiin biyya lafaa kanarraa ofumaa dhalatte bar. Ofumaa dhalatte isheen dubartiyyuu ta'uu hin qabdu. Kan dubbii biyya lafaa kanaa bidda qabsiisu dubartiidha. Sagaxeen dubartiidha. Maaliif beektaa? Warri akkana ta'an kun gaafa beekumsaan nama caaltu mataan keetiin beekumsaan fagaattee hirtama beektaa? Anamma garuu Itoophiyaadhaan jira kan hin jiru barataa kutaa 10 laan. Garuu yeroo baay'een si hordofa jecha kee jalatti hunda jechuudha. Warri as jala fiigaa jiran immoo warra ofii jaraatti ofitti amanamummaa hin qabnee fi arrabicha sanaaf bakka qabanii waan itti jedhaartu sana otoo bakka hin qabaanne wanta jara aarsuun qabu. Maaliif keessaan qaban waan ta'eef wanti nama aarsuu hin jiru kana keessatti. Amma asirratti maal ta'aa jiru gaafa waan sirriitti deebistuu fi dhufanii haaranii dubbataa jiru. Maaliif gatii qabanuuf malee gatii osoo sana hin qabaanneeti akkasitti jiran dubbachiisu. Kanaafuu yana itti dhiistee jiraachuudha nama akkasii. Tokko yeroo baay'ee akkoo kara caalu namni kan dubbachuu qabu hundoom dhiira ture iyyuu akka jammar gaafa waliif dubartii silumayyuu waliif hin naatee hin qabdu beektaa? Achi wanti sii galuu qabdu. Kabajaa walirraa